Sagantaan kun magaalaa Finfinneetti kan argamu raadiyoo waldaa Adwiintistii Addunyaarraa sagalee abdii afaan Oromootiin kan isinidabarsudha. Jaalala gammachuu eebba Waaqayyoo kan isiniif hawwinu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa attam jirtu. Sagantaa isin eebbisu jennee hundaa qabannee dhiyaanneerra. Amma xumuraatti nu waliin tura. Sagantaa ilaa filaameedhaan sagantaa keenya jalqabna. Lallaba gara eba. Abbaa araara hundumaa, abbaa jajjabina hundumaa. Jajjabina isa Waaqayyo biraa arganne sanaan nuti immoo rakkina akkamii keessatti iyyuu warra kaan akka jajjabeessinuuf inni rakkina keenya hundumaa keessatti nu jajjabeessa. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 3 fi 4 Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 5. Warri garraamin haa gammadan. Eebbota kanneen keessaa toora olaanaa muuxannoo kiristaanotaatu jira. Warri kiristoosiin barbaadan, warri waa'ee cubbuu isaaniif gaddan, warri kiristoosii wajjin mana barumsaa dhiphinaa keessa taa'an barsiisaa waaqa ta'ee kana irraa garraamummaas ni baratu. Obsii fi jajjabinni rakkina keessatti argamu amala warra Yihudootaa biratti gatii qabu hin turre. Dubbiin Museen hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamee dubbate inni namoota lafarra jiran hundumaa caalaa garraamii ta'uu isaa kan mirkaneessi namoota bara isaa keessa turan biratti fudhatama hin arganne. Qooda isaa ni jibbame yookaan ni tuffatame. Haa ta'u malee Yesus mootummaa isaa dhaaluudhaaf garraamummaa akka ulaagaa isa duraatti kaa'e. Jireenya ofii isaatii keessattis miidhaginnii fi amalli waaqummaa ulfina qabeessa ta'ee kan mul'atedha. Yesus inni ifa ulfina abbaa isaatii ta'e, inni ulfina sana gadhiisee akka waan tokkotti hin galle of godhe bifa garbummaas fudhate. Filiippiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 6 7. Jireenya gaddeebi'aa keessa darbuuf filate hundumaa keessatti ilmaan namootaa gidduu yeroo deddeebii akka mootiitti ulfina hin barbaanne akka nama ergama namoota biroo tajaajiluu qabutti ture. Xuraawummaan wal callisuu garaa isaa keessa hin turre. Fayyisaan biyya lafaa uumama ergamootaa ol kan ta'e inni humna waaqummaa dabalatu kan namoota hundumaa gara isaatti harkise garraamummaa fi gadoof deebisuu isaa ture. Yesus ofii isaa duwwaa waan godheef waan inni hojjete hunda keessatti anummaan hin mul'anne waan hundumaa fedha abbaa isaatii jala galche. Yeroo tajaajila isaa lafarraa xumuru jala ga'etti ani lafarratti ulfina siif kenneera hojii akkan hojjedhuuf ati anaaf laattes raawwadheera jechuu danda'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 4 irraa. Anarraa baraa anoo garraamii fi kanan gad of deebisedha jedhee nu gaafata. Maatiyoos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 akkasumas immoo boqonnaa 16 lakkoofsa 24. Anummaan gatamee olaantummaan inni lubbuu irratti agarsiisu haa dhaabbatu. Namni of ganuu fi gad of deebisu kiristoosiin argee akkuma Daani'eel miidhaginni koo illee amma iddoodhaa badutti ni geeddarame jedhe Daani'eel boqonnaa 10 lakkoofsa 8 sanarratti argamuu ta'uu qabna. Ofitti hirkattummaa fi olaantummaan nuti ittiin ulfina ofiif laannu akka seexanaa tajaajiluutti ilaalama. Ofitti hirkattummaa fi
olaantummaan nuti ittiin ulfina ofiif laannu akka seexana tajaajiluutti ilaalama. Uumamni namaa of himuu fi dorgommiidhaaf kan qophaa'edha. Haa ta'u malee namni Yesuus irraa bare kooraa fi olaantummaa jaallachuu irraa duwwaa of godhee lubbuun isaa gaabbiidhaan jiraata. Anummaan hafuura qulqulluu jala galuu qaba. San booda iddoo olaanaa qabachuu hin arraanu. Namootatti of mul'isuuf hin barbaannu garuu iddoon olaanaan nuti qabaachuu qabnu miilla fayyisaa keenya jala akka ta'etu nutti dhaga'ama. Akka nu gaggeessuuf harka isaa eeggachaa fi sagalee isaa dhaggeeffachaa gara Yesuus ilaalla. Phaawulos muuxannoo kana waan qabaateef akkas jedhe: egaa si'achi Kiristoos isa ana keessaatu jiraata malee anatu jiraata miti. Jireenya ani amma fooniin jiraadhu immoo ilma Waaqayyoo isa na jaallate ofii isaa dabarsee isa anaaf kennetti amanuudhaan nan jiraadha jedhe Galaatiyaa boqonnaa 2:20. Yeroo Kiristoosiin lubbuu keenya keessa akka jiraatuuf akka keessummaatti simannu nagaan Waaqayyoo inni hubannaa namaatiin ol ta'e onnee keenyaa fi sammuu keenya karaa Yesuus Kiristoos ni eega. Jireenyi fayyisaan keenya biyya lafaa Kiristoosiin wallaansoon guutte kana keessa jiraachaa ture, jireenya nagaa ture. Yeroo diinonni aaran isa ari'achaa turanittis akka jedhe: inni ana erge anaa wajjin jira. Ani yeroo hundumaa kan isa gammachiisu waanan hojjedhuuf inni qofaatti ana hin dhiifne jedhe Yohaannis boqonnaa 8:29. Nagaa amansiisaa Waaqayyoo wajjin qaban eekkamsi namaas ta'e kan seexanaa jeequu hin danda'u. Kanaaf nunis akkana nuun jedha: nagaa koo isiniif nan kenna, nagaa koo isin biratti nan dhiisa. Waanjoo koo baadhaa, anarraas baraa, anoo garraamiidhaa fi kan gad of deebisedha. Lubbuu keessaniif boqonnaa ni argattu jedhe Yohaannis boqonnaa 14:27. Maatiyus boqonnaa 11:29. Anaa wajjin waanjoo Waaqayyoof ulfina kennuu fi namoota gargaaruu yoo baattan waanjoon koo salphaa fi kan hin ulfaanne ta'uu isaa ni argitu. Nagaa keenya kan booressu of jaallachuudha. Yeroo anummaan jiraatutti gaddeebi'uu fi arrabsamuu irraa jabaannee eegna. Garuu yeroo anummaan keenya du'ee jireenyi keenya Kiristoos wajjin Waaqayyo keessa dhokatu dagatamuu fi tuffatamuu keenyatti iddoo hin laanna. Ceephoodhaaf duudaa taana. Tuffii fi arrabsoofis jaamaa taana. Jaalalli danda'aadha. Gaarummaas ni agarsiisa. Jaalalli ninaaf of hin jaju, of hin bokoksus. Jaalalli lafa salphinaan ijaaju. Waan isatti tolu duwwaas hin barbaadu, hin dallan. Waan hamaas namarratti hin lakkaa'u. Jaalalli qajeelina dhugaatti gammada malee jallinatti hin gammadu. Jaalalli karaa tokkollee nama hin lafabu. Hunduma isaa ni amana. Hunduma isaa abdata. Hunduma isaas obsa. Jaalalli yoomiyyuu hin badu. 1 Qorintoos boqonnaa 13:4-8. Gammachuun lafa kana irraa argamu haala duukaa kan jijjiiramudha. Nagaa Kiristoos garuu nagaa jiraataa fi dhaabbataadha. Haala jireenya kam irratti kan hundaa'u miti. Baay'ina qabeenya lafarraa yookaan baay'ina riyyaa irratti hin hundaa'u. Yesuus burqaa bishaan jireenyaati. Gammachuun isarraa maddus takka hin badu. Garraamummaan Kiristoos yeroo mana keessatti mul'atu warra manicha keessa jiraatan ni gammachiisa. Lolan kaasu, deebii aariidhaan guutes hin deebisu. Aarii qabbaneessee namoota achi keessa jiran hunda tasgabbeessa. Iddoo fudhatamaa argatu hundatti maatii lafarra jiran qaama maatii guddaa samiirra jiru taasisa. Diinota keenya dhiphisuudhaan ijaa baafachuu irra ofii keenya sobaan hadheeffamutu baay'ee nuuf wayya. Jibbii fi ijaa baafachuun kan madde seexana biraa waan ta'eef namoota kana gochuu filataniif hammeenya isaaniif buusa.
gaduuf deebisuu fi garraamummaan inni kiristoos keessa jiraachuudhaan argamu iciita eebbaati. Faarfannaa 149 lakkoofsa 4 irraa warra gaddeebi'aniif moo'icha kennuudhaaf ulfina ni argachiisa. Warri garraamun lafa hin dhaalu oluuf qabuudhaan ture kan cubbuun biyya lafaatti gale. Sababii kanaaf maatiin keenya warra jalqabaa biyya lafaa kana bulchuudhaaf aangoo qaban ni dhaban. Gad of deebisuudhaan ture kan kiristoos immoo warra bade kan fayyise. Kanaaf akkuma isaa akka injifannuuf nutti hima mul'ata boqonnaa 3:21. Yeroo garraamonni lafa dhaalanitti nus of kennuu fi gad of deebisuudhaan isaa wajjin dhaaluuf jirra. Macaafa faarfannaa 37:11. Lafti garraamota abdachiifamte lafa ishee gaaddisa dhibaa fi abaarsaatiin dukkanoofte kana miti. Mii garuu akka abdiin inni nuuf kennetti bantiiwwan waaqa haaraa lafa haaraas warra qajeelummaan keessa buufatu ni eegganna. Wanti abaaramaan mandaritti keessatti hin argamu teessoon waaqayyoo fi hoolichaa ishee keessa jira. Hojjettoonni isaas isaaf hin hojjetu. 2 Phexros 3:13 akkasumas immoo mul'ata Yohaannis 22:3. Abdii kutannaan gaddi cubbuu namni dhukkuba himatu tokko hin jiru. Awwaalichi nama du'eef gadduun du'i addaan ba'uun cabiin onnee hin jiru garuu Yesus jira nagaan jira. Achitti ani Waaqayyo kanan isiniif hoo isaan nan geggeessa. Gara burqaa bishaanittis isaan nan geessa. Isaan hin beela'an hin eegotan saafaan akka abiddaa boba'uu fi ho'i aduu isaan hin miidhu. Isaayyaas 49:10. Warri waan qajeelaa akka miidhanii beela'anii fi akka bishaanii dheebotan haa gammadan isaan geessifachuuf jiru. Maatiyus 5:6. Warri waan qajeelaa akka midhaanii beela'anii fi akka bishaanii dheebotan haa gammadan isaan geessifachuuf jiru. Qajeelummaan qulqullummaadha. Waaqayyoon fakkaachuu waaqayyo immoo jaalala. 1 Yohaannis 4:6. Seera waaqayyoo hundumaa isaa wajjin walii galuudha. Abboommiin kee hundinuu qajeelaadha. Faarfannaa 19:72. Akkasumas nama jaallachuun seera raawwachuudha. Roomee 13:10. Qajeelummaan jaalala. Jaalalli immoo ifaa fi jireenya waaqayyooti. Qajeelummaan waaqayyo kiristoos keessaa buufate. Isa fudhachuudhaaf qajeelummaa fudhan. Qajeelummaan wallaansoo miidhama qabuun hojii ulfaataadhaan kennaa kennuudhaan yookaan aarsaa dhiyeessuudhaan hin argamu. Nama fudhachuudhaaf beela'uu fi dheebotuuf tola kennama. Isin warri dheebottan hundinuu gara bishaanii koottaa utuu horiin baasin bitadhaa nyaadhaa. Qajeelummaan isaanii ana biraati jedha Waaqayyo. Maqaan isaas Waaqayyo qajeelummaa keenya in jedhama. Isaayyaas 55:1 akkasumas immoo 54:17 Ermiyaas 23:6. Namni kamiyyuu beelaa fi dheebuu lubbuu kamiin iyyuu guutuu fi hin danda'u. Yesus garuu kunoo ani balbala dura dhaabadheen balbala nan rukuta. Namni sagalee koo dhaga'e balbala yoo naaf bane ani ol nan lixa. Isaa wajjinis maaddiitti nan nyaadha. Inni sanaa wajjin hin nyaata. Ani buddeen jireenyaa gara koo kan dhufu hin beela'u. Kananatti amanus matumaa hin eebotu jedhe. Mul'ata 3:20. Wangeela Yohaannis 6:35. Kan turtanii raadiyoo keessan banattaniif kun raadiyoo Waldaa Adiveentistii Addunyaadha. Sagalee abdii. Dhaggeeffatoota sagalee abdii. Ani maqaan koo Abtaamuu Kabbadeen jedhama. Gara dubbii yeroo kana nuuf kennamee tun naqin bakkuma jirru jiraannee mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon galateeffanna.
Qulqulluudhaaf amanamaa abbaa gaarummaa guddaa waaqa bara baraan jiraattu galanni fulfinni maqaa keeffatu yeroo kana gidduu keenyatti argame dhaggeeffatoota dubbii kee dhaggeeffataniif gurra lubbuu isaanii achifani ati nutti dubbadhu ayyaana keenya baay'isi siin jalqabna siin xumurra dhumarratti immoo galatamuudhaaf maqaa gooftaa keenya Kiristoos siin waaqayyoon hin galateeffannaa waaqa yeroo kana kan inni nutti dubbatu aduun dheeraa gara manaatti deebi'aa. Aduun dheeraa gara manaatti deebi'aa. Maarree dhaggeeffatoota ganama yommuu lafti bari'u hundumtuu hin ka'a bakka bakka iddoo isaatiitti argama. Karaa fagoo deemuudhaafis murteeffanna. Ulaa adda addaa deemuu murteeffanna. Aduun gaafa dhiyeegaruu homtinuu bineensi caakkaallee garagara boollaatti hundinuu garagara mana isaaniitti deebi'u. Yeroo nuyi keessa jirru yeroo gara galgalaa waan ta'eef aduun dheera gara manaatti deebi'aa. Eenyuun akka abbaan ijoollee isaa ijoolleen wallaaltu waan taateef waan daftee waan hubanneef gara manaatti yeroon horii sassaabanii akka isaan deebi'aniif abbootiin waamicha godhu ijoolleedhaaf nutis akkasuma mitiireyo. Gara wangeelaa Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irraan dubbisaanii isin garuu tokko kaasaa ilaalaa. Namicha tokkotu ture ijoollee lama nama qabu mucaa hangafaaf qotoso turan. Mucaan isaa kun guyyaa tokko mana abbaa isaatiitii ba'ee qabeenyaa qabu hundumaa hiratee naaf hiratee abbaa isaa harkaa hiratee gara biyya lafaatti deebi'e. Ani mana abbaa kooti jiraachuun naaf hin ta'u sibira jiraachuun naaf hin ta'u isan sibira argadhu yookaan kee caalaa gara lafaatti on deebi'e nan argadha. Mana abbaarra kan caalu jireenyi maaltu jira? Abbaa ofirra kan caalu maaltu jiratti yaaddanii beektu? Amma abbaan keenya nu gargaaru abbaan ormaa nu gargaara. Amma abbaan keessan isin gargaaru abbaan ormaa isin gargaara. Mucaan kun itti dhagaameennaan qabeenyaan qabu naaf hiriyedha. Abbaan isaa gara laafisa waan ta'eef kadhatee dadhabee waan inni qabu hundumaa isaaf kenneera Yesuus. Kana booddee daqiiqaa hertuu booddee waan qabu waan hirmaate dhaqee hattootaa fi gaalamootaa wajjin qabeenya isaa hundumaa yommuu harkaa fixan jedha. Lafa dhaqu dhabee hojii barbaacha booyyee eeguutti hin qacarame jedha. Yommuu qacarameeru. Lafatti qacarame sanatti qola booyyee nyaattu edduu booyyeeti qola booyyee nyaattu nargatu sayyuu hin kajeela ture jedha. Ilaalaa mana abbaa isaatii iddoo gaarii iddoo qannoo iddoo aragalfannaa iddoo nyaanni iddoo bishaan gaariin iddoo uffati gaarii jiru dhiisee ba'e qorra keessatti waxalamuutti ka'e edduu booyyee ta'e namaaf ashkarii ta'utti ka'e wanti nama dhibu booyyee eegummaan nama gammachiisa inni booyyee eega inni booyyee sifatu akkana jedhe. Qola booyyeef dhageessi kennanii beela jira waan ta'eef jalaa funaanee nyaachuutti ka'e. Booyyeen koo nuqqatte isa booyyeen koo nyaattu isa jalaa fixa jiranii amma irratti gungumutti ka'e abbaan booyyee sifatu hedduu booyyee kootii hin taatu jedhe. Maal amma eegumsi booyyee maa inni gatiinsaa maa inni bu'aansaa kanumattuu isin barbaachisu booyyee koo tuqqate isaaf garuu namni yaaduu nibe firoo tokko har'a eessa jirra akka mucaa badee bannee jirra. Akka mucaa badee eessa jirra of ilaalleerra guyyaa tokko garuu of ilaalee mikottaa ofa ilaallu yeroo kana of ilaalee waa'ee jireenya mana abbaa isaatii keessa yaaduu jalqabee amma mana abbaa kootii kan naa ga'uun jiru jedhee taa'eetu ankaayetan gara mana abbaa kootiitti deebi'a jedhee galanni waaqayyoo faa ta'u shaada isaa gara abbaa isaatiitti deeffate garaa isaa gara abbaa isaatiitti deeffate abbaan isaa silayyuu karaa waan eeguuf gaafa mucaan isaa fuulleen as ba'u. Abbaan isaa fiigee kaasuutti baatee isa simateedha. Gara mana isaatiitti isa deebiseedha. Namoota waamicha guddaa waameedha. Dibicha fidee qalee namootas waamee nyaachisee gammachuu guddaanis ta'ee jira. Lakkoofsa 52 irraa gammachuun ililchuunis nuu ta'a. Obboleessi kee kun du'ee jiraate badees argame jedhe ilma isaa isa tokkoon ilmi isaa. Maa inni mana keenyaa ta'u jedhe maa inni gammachuun ta'u jedhe sila ga'ee isaa fudhatee qooda isaa fudhatee anaaf garuu ilmoonuma reettii tokko iyyuu anaaf hin binneedha naafis hin qalleedha amma garuu kaleessa ga'ee isaa fudhate har'a immoo deebi'edha waaqayyo har'as hammamiyyuu cubboo jennee hammamiyyuu sadhiifnee hammamiyyuu irraa kaannee yoo nuyi gaabbine gara isaatti deebine gara laafessa harka isaa bal'isee jira gara isaatti akka nuyi deebinuuf. Kottaa'edha maa badduu'edha kottaa'ee mana Israa'el maa badduu
Homti nu akka cibbuusaan baduun barbaadu deebi'aa jiraatuun malee wanti nama dhibu garuu obboleessi kee kuni du'ee jiraate du'aa ta'ee jiraataa ta'ee jiraate badees argameera oole eessa du'ee du'a kee gara jireenyaatti deebi'aa jira badiisa keessaa argamutti deebi'aa jira. Waaqayyo yeroo xumuraa kanatti cubbamoonni kamiyyuu gara mana isaatiitti gara waaqayyootti yommuu deebi'an isaan simata. Qalbii jijjiirrannaa guddaadhaan isaan eega akka isaan qalbii jijjiirratan akka isaan gara waaqayyootti deebi'an tarii yoo kanaan dura biyyuma lafaa keessa jiraanne waaqayyoon hin argine yoo ta'e waaqayyoo ulfina laan yoo jiraan amma akka ulfina isaaf laan akka isaaf jiraan yommuu cubbamaan tokko qalbii jijjiirratu waaqarratti ergamoota kumaatama birattis gammachuu guddaa ta'e mul'ata boqonnaa 3:3 kana jedha. Kanaaf jaalladhu akkamittis fudhadhu akkamittis dhageessi eegis qalbii jijjiirradhu yoo dammaquudhaa baattee sitti hannofa akka hattu yeroo sanatti dhuftus hin beektu akka hattu yeroo kamitti dhufne akkuma hin beekne sitti hannofa akka hattutti amma sagalee waaqayyoo akkamitti fudhattee taate akkamittis dhagaa jirtee raagaadha kun waaqayyoo yeroo kana nutti dubbataa jira raagaadha guyyaa nutti dubbate waaqayyoo beeka. Amma ulaa jirru jiraannee qalbii jijjiirrannee gara waaqayyootti akka deebinu qalbii akka jijjiirran hojii ergamootaa boqonnaa 3:19 ammas deebi'aa qalbii jijjiirradhaa yaada garaa keessanis gaddarradhaa cubbuun keessanis ni faafuuf maqaan isaa ayibbifamu kottaa'e mucaan bade kun gara abbaa isaatiitti deebi'e gaafa deebi'u garuu akkana jedhe oo an akka ilma kee ta'ee jiraachuun naaf hin ta'u garba kee keessaa akkasa tokko ta'ee jiraachuun barbaada malee jedhe. Siifan hojjedhaa jedhe siifan gugguufa'e kottaa waaqayyoof yeroo keenya laannee isaaf aguguufnu isaaf hojjennu gara isaatti deebinu firoota waaqayyoo yeroo kana waaqayyo aduun dheeraa gara manaatti deebi'aa jedhee waamicha nuuf godha maarree aduu yommuu du'u bineensa baay'eetu jira bineensa nama sodaachisan biyyi lafaa kun xumuramuuf jedha biyyi lafaa kun golgolaa'uuf jedha biyyi lafaa kun raawwachuuf jedha biyyi lafaa kun baduuf jedha eeyyootu da'onuuf ta'a. Yoo gara mana waaqayyootti deebine malee yoo gara waaqayyootti deebine malee yoo waaqayyoon dhiifama kadhanne malee yoo qalbii jijjiirrannaa qabaanne malee wabiisa nu ta'u yesus ilma waaqayyootti deebine qalbii jijjiirrannu inni nu simachuudhaaf harka ballisee jira. Kanaaf yeroo kana baay'ee waaqayyoon galateeffanna bara bara maqaan isaa galateeffamu maqaan isaa olaa jiru sinis waan nu dhaggeeffattaniif yeroo keessa waan dubbii waaqayyoof laattaniif waaqayyo bakka isin jirtan ulaa isin jirtan hundumaatti. Ayyaana isaaf araara isaa isiniif abaayyisu gargaarsi waaqayyoon hunduma keenyaa wajjiniin haa ta'u nagaadhaan isiniin jennaa yeroo kanaa isa nuu kennee iddoo kana isin nuu kennee waaqayyoon hin galateeffannaa jalala waaqayyoo ta'e immoo deebinee wal arginaa sadageenya hubanne nuuf eebbisu maqaa isaatiin aameen. Boor sagantaa macaafni qulqulluu maal jedhaa qabannee dhiyaan kanarraaf jennee asumaan xumur. Yaada sagantaa keenya irratti qabdan raadiyoo olda adventistii addunyaa lakkoofsaanduqa poostaa 455 finfinnee jedhaanuu barreessa. Raadiyoo olda adventistii addunyaa lakkoofsaanduqa poostaa 455 finfinnee. Sabarratti hundu waliirratti.
dafarratti wal jibbu baayyaate jaalallis babbaade namoota gidduuti kun hundu ta'uuni raajii mirkaneessa kuufa kooftaa keenya sirriitti agarsiisa. Sabarratti hundu walirratti gorsee dhufateera koofta martootaatti cimsa of eeggadha akka wallaalleetti. Yeah.